meeqan si dura hawwataan ture. Ashamaar kafuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota YouTube keenya ani nagaa koodha galata waaqayyo. Egaa har'a immoo tokkummaa fi daa'ima isaa waliin iddoo bashannanaa wayiitti isaan beellameen jira. Wanti isaanii qabadhee jiru immoo surpriseidha. Achumatti waliin kan ilaallu ta'a. Amma gara isaaniitti deemna. Inni immoo garas jira waan ta'eef amma achi ga'uutati kaameraadhaan achitti naasoorsite nu duukaa bu'ii sirriitti nu hordofi. Gaddaaf gammachuu isattan obsa gaddaaf gammachuu isattan obsa qabbana kooti yagaddisa dhiqamteen baatu onne koo keessa dhiqamteen baatu onne koo keessa meeqan si dura hawwataan ture. Sanis jedhee qalbii too hiree abdii fuulduraa kennaa eegeree kan rabbi teetii jedhee naamuree. Akkam jirtu? Naguma. Nagaa keessa. Akkam. Bulchu? Akkam jirtu? Jirtu. Nagaa keessa maaliin taawarra? Maali? Surprise wayis ni qabadhee dhufe. Maali ma surprise? Waan nama teessisu miti surprise'ichi. Aradiisi yeroo hundaa waan takkasiin ulfaatan itti sin baay'ee. Siif miti? Daa'ima surprise ifde. Dura soo daa'ima maatii ammas yeroo hundaa akkas. Eegaa ati nama guddaadha bara. Lakki cubbuun itti hin kuusiini. Maalumaaf. Taa'ee. Waan nama teessisu miti. Waan ati immoo maal ariifataa teessuma goote. Taa'ee wayyataa. Maalumaaf waan inni ittiin taphatuun fidee fi. Hin geenye bara. Maal ittiin taphachuun sirraa fuudhu. Lakki deessi. Jechuun ta'a. Mucaan yoom ga'e amma kana ammatti? Asirraa ta'uuf. Asirraa ta'uuf. Maal akkatti daa'ima qabanatan mayyuun barreem daa'ima guddisaa jirta malee. Lakki qabaatuman jira. Maalaadha? Maal amma mucaan maatti beeka amma kana baattee dhufta ummata. Maal jechuun ittiin qabata amma kanarraan guddatamne ati ijaa taphachiisuu sirriitti waan hin dandeenyeef kanaaf fataa gootaan. Dhugaa waanan jedhuun qaba maaliin jedhamee kana. Mucaan nama shaangulliitiidhaan haa taphatutti jedhamu. Eegaa. Sannaa guddateef ta'aaf. Maaliif amma namni gaafa ati mana barnootaa maal matti gatattee sinnaa deemtu namni ittiin taphachiisa waan ittiin taphatu hin qabu taana. Qabime ittiin taphachiisme ati. Lakki ulfaata garuu ijaa bo'oof sirraan fuudha. Daa'ima ishee kan qabisuu ta'ee. Qoxaasitti uwwisi. Maali mucaanu? Umurii qaba. Guma kaati. Jirtaa? Akkam? Jirra akkamitti? Barumsi maatiin naguma? Maan ishii sareedha moo maal godhe? Adurreen eegeen qabdu maa? Maal fakkaata? Iyyaas qabdi waan isaa. Amma mucaan kanaan taphachuu ga'eera amma namayyuu hin barreewu. Hin bareeddi garuu. Innaan ni bo'u, innaan ni ciisee bo'u fa'aa innaan ni bo'ee si rakkisu akka tol fuutee maal goota akkatti ittiin taphachiistaa inni irraanfata. Waan bareedaadha. Fuulduras keessa daa'imman waan akkatti babbareedu kana ilaaluu barbaadu waan ta'eef taa'eet ilaalaa oola. Amma akkami meeti? Uumaan jennu numa jirra nu jalaa baddeetti si mana cufeensi dubbisa jettee dhufnee nu jalaa baddee baay'ee yaadamteetta dhugaa. Maaliin manaan mijatu meerran dhufaa boruun dhufotoo hin jedhu namaan guutu. Garuu immoo kennan hin babaa'iste. Beeku kaa mucaan anatti bu'a. Kun argitee hin bu'a. Anatti bu'a. Maalaa godhuree maal? Bu'a anatti. Dhugaa kennaa kana nutti babaa'istee waan akka jennu sin beeku. Gatii keessi yooma akkasii deebisnu hin beeknu. Maali ani gatii akkanaa gatii naa deebisaa ooman jedhe waan moo namaa gochuun baat dabalata waan biraa namarraa barbaaduuf miti. Waan guddaadha dhugaa rabbii akkas kana yaaddee ofii keetiyyuu mucaa kana yeroo darbe uffata bittee fi amma immoo waan inni ittiin taphatu bituuf dhugaa waanuma inni amma gaafan taa'ee yaadu nama tokko wajjin wal loluun waan akkanaa faa nama dhabsiisaa laata. Faayidaan kennaaf yaa rabbi kiyya.
Kennaa faana madhabsiisaa lakkaana jechisiise beektaa. Laakii kanaaf miti jechuun namni waa walii jechuun kanuma jiru. Amma tokko maatiin si gargaaraa jiru ta'e yookaan immoo haati daa'imaa kun si gargaaraa jirti ta'e wantoota barbaachisu kana hin gootaaf ture. Garuu inni amma homaan beeku daa'imadha waan ta'eef isintu addunyaa kanatti fide malee nama barbaade waan dhufe miti. An amma isa miti amma waan akkasiifaa daa'imaa akka bitan hin beeku amma. Gara Callee wayii faasitti nama dhanii akkatti shakka goote taphatta malee. maaliif yaadata amma sannaa sana? Na yaadadha maa obbolaa koo ijoollee xixiqqooyyuu baay'ee guddiseera. Garuu amma gara fuulduraatti akkasitti ilaaluun qabdu kaa daa'immanii wanta barbaachisu wanta baay'eetu jira qo'achuu qabdaa An amma nan gabaa dhaqu maaliin bituu fi yaade beektaa? Callee wayii kanasitti namaa godhan tokko beektaa? Cullee wayii. An akka ilaallaan jirtu. Isa barbaade bitee sitti dheefitan innaa akkas godhu naa boo'u achi shakka kakaa godhu jedhee ta'e. Nachi na shakka godhame ture. Si rakkisuuni? Baay'ee na rakkisu. Maal jedhu amala isaa beektaa? Amala bareedaa qabaa. An beekaadha yaani amala bareedaa qabaachuu isaa kun Amala bareeda. Gurbaa? Gurbaa? Dhugumaan beekaan se'a. Si kan bayoonatti hin taphachiisne malee maa wallaan. Gurbaa? Taphatu jiru. Amma kanaan hin taphachiisa kaamu. Sagalee hin qabdu waan cuucuu jettu. Amma akka biraan. Ishii sagalee qabdu miti. Ishii sagalee qabdu miti. Ishii sagalee qabdu moo bittaaf taatu? Aan sagalee waan qabdu faansi asitti hojii. Garaa ishee keessa jirti kan biraa kan sagalee qabdu waan akka kubbaati. Ishii immoo ammatti ishiidhaan beekee hin taphatu kan ishee akka kubbaa sana. Amma kun amma mucaa kanaaf jaalala kenniti jechuudha onnee fa'aa baattee teessi. Kan dee hin kennitiif. Kummoo maalum fakkaatti garuu maal taa'eerta? Odeessaa jira ta'u. Boqa. Ulfaataadha waan. Inni akkuma haadhaatti na laaleera amma kanarra bara. Si barate bakka sirriitti kan. Kuusa. Yaalli. Akkamitti wal dandeessanii ooltu garuu? Homaan jedhu anarratti. Yoo ta'u baate fidi qoy. Nan sossobaan. Namni sii qabu jira miti silaa. Jira mucayyoon tokko jirti shumatu naa qaqqaba garuu ishii irratti hin boo'u. Barateera ishii barateera. Akkas taanaan waan jettu. Nama si gargaaru qabaanna. Namni na gargaaru jijjiira kaa garuu maal godharee illee baala qabaa moo maal jedhani. Namni illee nama qabaa silaa akkaataan mucaan kun itti guddachuu qabu akkaataa kana hin turre. Garuu moo namni kanaa gadiittis guddatu hin jira waan ta'eef homaa rakkina hin qabu. Saniif amma teessisaatu maal jira. Amma xiqqoodha amma qorannaan isaa sinnaa deebi'e yookaan maatiitti ergita ka. Dhagaanii garuu isaan ofii. Hin beeku dhagaanii garuu isaanis beektaa mucaan kun kiyya mitii kiyyummaa ta'uunsaa mirkanoofne waan an jedhuufi isaan sanumatti ilaalu mucaan keen taane maaliif baattee teessaa maaliif warra mucaatti hin kennitu maaliif wajjin rakkattaa jedhaniitu baay'ee natti lolu beektaa isaanis. Inni immoo dhugaadha garuu. Mucichi immoo kiyyaatee nama biraa ta'uus hin barree amma ganaa immoo biyyas geessitee maaliin godha dhimma qorannaatiifis immoo baay'ee rakkisaadha. Otoo kiyya ta'uunsaas immoo mirkanaa'inis maatiitti kennitee maatiis wajjin rakkisuu amma silaa baadiyyaattis akkaataan daa'immitti guddatanis rakkisaadha. Kanuma kanaafan wanni jedhe malee maatiin inuma beeku. Ati naa yaaddu garuu kan kee immoo kan kee miti sitti fakkaata. Kan amma yaaduu hin danda'u kan amma kana beekuu hin danda'u. Maaliif hin yaaddu? Tarii kan kee yoo ta'e sammuu kee qopheessuu qabda bara. Qopheessaan jirus. Otoo kan kee ta'e akka tasaa amma maal gootaadha? Otoon hin ta'u ka amma otoon maali amma maal? Amma bara addunyaa kana keessatti yookaan hin ta'a yookaan hin ta'uudha. Yookaan otoo maaltu fide maali? Haabii yaaduu qabda kaati kan kuus ta'uu danda'a kan kuus ta'uu dhiisuu danda'a kan jedhu. Lakkin beekamu barinni. Hankoo hankee immoo nama. Otoo ta'eedha amma maal gootaa? Otoo dhiise amma. Amma gurbicha. Barate anaan boo'ina rakkisaa. Kennaa kelleen fudhattu ati? Maalaadha kun? Kennaa kee fudhattu gurbaa? No. Gurbaa? Maal jecha? Si bareedaa nama haaraan na argu akkas ta'a. Maaliif nyakamaa moola? Beelaa laata? Xuxxootaa biddeen dhufneefi? Maal beelaa? Biddeen dhufne. Maal beelaa? Maal jechuudha?
Kuno, kuno, kuno. Argite ammaanu kun tajaajila kennuu jalqabeera jechuudha laala argite. Kun baradha. Barateera inni. Beekaa. Situ amma yoonaayyuu irra ciisee jechuudha mucaara. Amma too waan sagalee qabdu faate waan taphachiistu fa haay haay. Amma geenya hande ingeenye kaama waan harkaan qabatu yoo ofiisiin ta'e. Ofiichatti deebisi aduun akka. Ol qabime. Maal taate? Mana fe'een beeku mucaan qilleensatti jijjiirame. Inuma garuu Gubbu'aan nama haaraa harkata hundi. Maala nama guyyaa lama moo sadii na arge maal? Maatti si yaadata inni maatti si iyyuu beeku. Nutoo guyyaa guyyaan na arge malee sabaa maalitti na yaadatu? Kuno laal ashaangulliitii kee kana kun. Manatti sirriitti laal ittiin taphata. Maal jettan reesin? Maal jettan ree? Amma ni tulfaadhu siin jennaa kennaa kee kan ammoo kunoo mucicha naa guddate moo siifaa deebisuu. Naa guddate yookaan kan kee ta'uu dhiisee moo hin jiru ta'eeyo. Maal waan koo ta'e san koo ta'uu baates hin dagataaree oolmaa kee. Guyyaa tokko oolmaa kee hin deebisu. Oolmaa hin deebistaa miti? Isa akkanaa waatti na. Oolmaa hin deebistaa miti? Ani ilaalu kanuma keenyatti fakkaata waan isaan beekan. Fiizikaalii. Kanaaf akkasitti kennaa fi fidaa firtaare. Jechuun haadha isaa argeera. Miti amma fakkeenyaaf haadha isaa argeera fuula ishii waan ta'eef baay'inaan parsantii caalu ishiin fakkaatu. Amman baramu daa'imni bar daa'imni amma halluun daa'imaa ganaa barama. Halluun daa'imaa ganaa baramu malee akkamitti si fakkaata ree umurii kanatti jechuun haalli teessumni fuula isaa fiizikaalli isaa maaltu isaa siidha malee ishii baay'inaan hin qabu. Homaa waan na fakkaatu nama biraa fakkaatu sin beeku daa'imni. Silas mee akkasuma bee waan dabaati. Mucaan nagaa maddaa ta'ee wanni mitaani magaala. Lakki maal jedhu ijoolleen alatti dhalatti nama fakkaatti jedhu sobatee dhugaa ta'e hin beeku anisa ganaadha murteesse nama callistee si fakkaataa maal jettee sababa immoo barbaaddee baduufoo ta'e malee mucaan waan na fakkaatu mucaan waan na fakkaatu sin qabu. Dhugaa jiru. Argitee akkatti inni na bare malaalama haadha jechuun nama bira turu haadhaaf abbaa godhatu jechuudha ijoolleen. Silaa'oo. Argitee nama sirrannaa taa'uun boo'a kanarrannaa taa'u wayyuu. Nam baranne kaa nama manas dhufee maal jedhee bunan laffisee fi fa'aa ofan barsiisa. Nan dhufattee badde sallee yeroo meeqa nu gowwoomsite manan dhufattee shirshir jennee guyyaa meeqa si eegnee. Inuma yaada bar mana dhufuu garuu isinis yeroo baay'ee mana teessumni dhiire otoo ba'anii qilleensa kana fudhatanii jedhee yaada bar. Kanatti. Ani immoo yeroo baay'een dhuftannee seennee garuu hin dhufne nufta rakkoo hin qabu darbee hin qabu. Maalumaaf amma boofaa wal argina daa'ima manatti gatadhuuti qotti. Daa'ima namni si qabu jiramni? Yoo ishiin jiraatte rakkoo hin qabu wal agarra. Mucayyootti kennadhe. Ishiitti kennattee dhuftaa wal agarra. Amma qilleensi isiniinis isinitti bubbisaa jira. Gara manaatti gala. Dhugaa dubbachuudhaaf waanan jedhuun beeku. Oolmaan kee nurra baay'achaatii jira. Nama oolmaa kee deebisu nu haa taasisu jenna. Dhugaa kanneen gaddaayyuu namoonni baay'ee gammadanii, nutillee baay'ee gammanne. Waanuma hin eegne tokko gaafa argitu dhugaa waan baay'ee sitti dhaga'ama. Kennaa mucaa kanaa fiduu mitiiti nutti araaramteeyyuu afaan nagaayyuu anifate waliin dubbanna jedheeyyuu yaadaa sin turre baay'ee natti ulfaata ture haalli nuti keessa darbinee baay'ee ulfaataa fi rakkisaa ture. Sana mara keessa dabartee sana mara dhiistee mucaa kanaa immoo deebitee huccuu bittee fi fiddee dhugaa dubbachuudhaaf waan nama jechisiisu baay'eedha garuu ergasii immoo deebi'iitii. Asirra godhadhu taphachiistuu sana. Baay'ee rakkoo hin qabu. Amma immoo deebitee mucaa kanaafis immoo waan inni ittiin taphatu fa'aa bittee fiddee fi har'a immoo deebistee dhugaa oolmaan kee immoo baay'uma isaa nutti baay'ateera. Namaa waamaa sii gochuu soo baanne ulfaadhu siin jenna gaamaan galata caalu hin jiru. Kan dhiifama caalus immoo hin jiru. Inni dhiifama nu gochuun iyyuu kennaa caalu. Siinsi dhabuun baay'uma ulfaata ture. Waan jennu hin qabnu. Ulfaadhu siin jenneerraa. Kanas immoo dhugaa baay'ee gammadeeraani. Innis immoo gammade ammayyuu ittiin tattaphachuu jalqabeera. Akkasiin jenna. Waan goote maraaf ulfaadhu. Arrani akkasiin na galateeffattanii jettee ani mee duratti daa'ima waan barbaachisuuf jedheen fidee dhufe malee
Yaati ammatti daa'ima kanaaf homaa gochuu hin dandeessu. Hojiirra hin jirtu barnoota irra jirta. Inni immoo daa'ima wanta baay'ee isa barbaachisa. Gara fuulduraatti innaa barnoota xumurte tarii wanta baay'ee gochuufii dandeessa. Ammatti garuu namni si gargaaru waan hin jirreef isaaf immoo wanta baay'ee isa barbaachisa. Kuni qoftiyyuu gahaa miti otoo danda'amee otoo wanti hedduu walitti qabamee wanti inni ittiin taphatu, wanti inni uffatu, wanti inni dhugu otoo bibbitamee fi Sama waa baay'ee barbaachisaa daa'ima tokko guddisuudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf warra daa'imaaf warreef hin arge daa'ima tokko guddisuu waan salphaa miti waa baay'ee barbaachisa. kanaafuu silas gaafuma daa'ima kana ta'uun waa'ee daa'imaa waa'ee maatii namaa baru argii gahii argii waan jedhan waanuma salphaa fakkaata amma daa'imni sitti bohaara wal arginaa Kanaan bor wal arginee naasofna. amma achitti siniin qaba. Yaanuu qabii dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ulfaadhu siin jenna. Har'a guyyaa keenya bareechiteetta. Mara koon Gara qaba. fuulduraattis immoo wal arginee kan haasofnu ta'a. Yoo immoo boruma cittiin hin jiraatte ta'ee sii fidee sii kennaa siin jedha. Ulfaadhu. Haa ta'u itti gadadhuuti kottuuti wal arginee haasofna naafati. Kan rabbi teetii jedhina muree si ta'uu beekee harreefuun baree si ta'uu beekee harreefuun baree rabbi naaf kennee ana badhaasa gaddaaf gammachuu isa